بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، برمسك إنك دبا تقو في دقدمة واي بيت أفور قرطة أبرة آجرة برمسا بيت أفور قرطة را كاكورنيا فاتكوني waan haraama ta hin geenne babbarata'aa turre waan garii ta murti'iin haraamaa hujiin hojjetamte ammoo fayya'aa ta ammoo isiin haraamaa dubbanne haga tokko ammoo waan haraamaa dubbatee maal jedhe fi hukmi tasriyati waa'ee birriisisuu dubbanna jedhe. Birriisisuu jechuun horii aanan qabu aanan isaa kana elmuu dhabaatanii gurduu keessatti dhiisuu birrii jedhama. Horiin kun horiin birraa jiru birriifame horii aanan gurduu isaa keessatti hambifame jechuudha. Murtii tana dubbanna. Amma nama tokko horii aanan qabu gurguruu barbaada. Guyyaa gabayaa dura guyyaa tokko elmuu dhiisee ilme isallee waan biraa aanan biraa obaasee akkasiin hin hoone godhee horiin gurduun aanan guutanii akka namni bitatu inni guyyaa gabayaa san namuu jaalatee bitatuuf gurduu isaa keessatti aanan guddoo hambisan birriisuudhaan akka godhu. Wanni akkana godhaniif warri baadiyaa namni horii horatu horii kana waa lamaaf namni jaalata. Aanan isaatiif namni jaalata, foon isaatiif namni jaalata. Horiin foonillee yoo gabbina qabaatee, foon qabaatee, cooma qabaatee akka gaarii gabbaatee gatii guddoo godhata. Horiin aananillee yoo gurduun isaa guutuu taatee aanan guddoo tahee aanan qabaatee gatii guddoo godhata. Horii aanan hin qabne warra horii horatu biratti qiimaa guddaan qabu baakkuu jedhaniini. Baakkuu jechuun horii aanan hin qabne. Horii gara aananiitiin nama fayyaduu hin dandeenye bu'aan isaa qiyaasa malee xiqqa. Horiin aanan guddaa qabu horkaa jedhaniin afaan Oromootti. Horkaan kun horii aanan guddaa qabu jechuun baay'ee namni jaalataa, gatiin isaatis guddoo. Waan kana waan namni tana jaalatuuf horii kana jaalatamaa godhuuf akka namni jaalatee bitatu godhuuf birriisanii aanan gurduu keessatti dhiisan. Murtii waan kanaa baranna jechuudha duubama. Abbaan kitaaba maal jedhe? وتحرم حرام جد التصرية هري بالريسسني قردو كيستان بسني قوتني وان اني آنان قدوك ابو فكيسني نما قرقرون حراما جد شرد لقوة نسون. وهي تصريان يسين وان اكم ان يشد مرو البائع نمني قرقرو اخلاف مجھ البهيمة هريه horii mucha horii maranii maruu jechuun hidhuun mucha horii kana hidhanii hidha maraadha warri horiiti. Mucha horii maranii maraa jechuun waa itti maran carqii wahii fidanii muchatti maranii akka aanan keessaan baane godhan. Maaliif maran? Akka ilmeen hin hooneef, ilmeen horii kan akka hin hooneef maran. Takka wahiin maran quncee maruun hin malti. Quncee mukaa qaldhoo keessaatiin akka jibriirtu saniin maruun takka ammoo wayaa qaldhoo baqaqsanii saniin maruun yookaan ammoo waan hadhaawaa dibanii hargiisa faa diban waan hadhaawaa mucha kana dibanii akka ilmeen ittiin dhihaanne godhu. Ilma yoo tuqxeen hadhaawaa irraa baqatti beekaa akkas godhan akkana godhuu jedhe. ويترك ديسو دوبا حلبها الموسي ديسو أياما قياه الدو قياه تقولين مغايا ليغر أكا دقوف غيره نما برا بكثرة اللبن آنان هدوك أبا فكيسي سنين نما دقوف سنيف نما شرين مرد لغينا مسسمو بربادا. هورين أكناكن حراما جد. وتحرم حرام جد التصرية تصريان جيش ديران بوداكم مرتو تصريم كان نفسره. Birreessuun haraamaa. Birreessa jechuun mucha horii halaafa jechuun qaccee muchaati. Haga irraa waa bahan qacceessan maran. Mucha guutuu marani qaccee maran. Qaccee aanan irraa bahan maran akka ilmeen hin hooneef.
san hidhuu jedhe ilmullee dhiisu waa lamam horii kana yookaan ilmeessa todhee aanan irraa fixa yookaan abbaasan ilmatee aanan irraa fixa lachuurraa dhoowwan jechuudha. Ilmi akkasiin hin hoonin marammucha abbaan ammoo ilmuun dhiise aanan maarree kakaleetii ka galgalaatii kakalee ganamaatii kakalee galgalaatii ka ganama kanaatii sadeenuu wal ga'anii isa ka aananii socho'uu hin dandeenye gudhuu suuta deemu kana gabayaa geessite jechuudha. Akkasitti nama gurguruun haraama jedha. Haraaminaa beekne yoo murtiin argamte maal ta'a amma dubbiin. Fa'idha xala'a yoo arge jedhe aleehi rakkoo tana almushtarii namni bitatu si ka bitatettu sa'a aanan guddaa tokko bitadhettee ganda galchitee ilmitee yeroo lammataa wata ilmite aanan hagas hin gayan. Yeroo sadaffaa wata ilmite aanan hagas irra fagoo xiqqoo. Yeroo afuraffaa wata ergitan mallee hagas irra xiqqoo. Eegas hin qajeela jechuudha. Yeroo duraa aanan guddoo qaba. Yeroo lammatallee haftoo aanan kana keessa tafaa haga tokko namaa gala. Yeroo sadaffarra tammoo qajeela namaa gala. Eega yeroo sadi ilmiteen booda sii gale wanni guyyaa san edaagaa saani qabu kun gaalli qabu kun re'ettiin qabu tuun aanan uumamaan rabbiin guddaan horkaa godhee keessa kaa'ee miti waan namni birreessee edaa keessatti kuusee jechuun sii gale. Eega sii galtee maal taata duuban dubbiin. Fa'idha xala'a yoo hubate jechuudha. Aleehi rakkoo tana almushtarii namni waa bitatu. Falahu raddu mutlaqan ifirraa deebisuu dandayaa jedhe. Mutlaqan jechuun haala maraanu. Haala maraatu maal itti fedhe? Ilmi tee beektee akkanumaan sii galee eega sii galee ifirraa deebisuu dandeette jechuudha. Ilmi tee ilmeen hootee gartee yeroo garii ilmuu callaa miti osoon ilmin illee sii gala. Raada isaa itti gadhiifta. Ilma itti gadhiifta. Ogoree itti gadhiifta. Ogoreen dhugdee fixatteerraa. Gurguun diqqaattee ol deebiti. Eegasii marroo lammataa tasilaa ilman irratti gurguun hin jirtu. Sii galta. Akkittumaan sii galti jechuudha. Warra horii beeku. Mutlaqaniin baanu kaatu. Falahu raddu. Falahu isaaf ni jira jedha. Haqa qaba jedha. Mirga qabaa jechuudha. Arraddu deebisuun mutlaqan haala hundaanu. Ilmee hubate. Namni biraatti himee hubate. Ilmeen hootee saniin hubate. Abbaanuu ragaa firra bahee hubate. Eega takka wanni horii kana gurguruu isaa keessa jira birriisuu malee. Aanan uumamaan rabbii yeroo tokkotti kenne haganan ga'anii eega beekee ifirraa deebisuu ni dandayaa jedha. Takka sumurtii takka amma. Abbaan horii sun abboon irraa bitatte addaan bitanne sharxii hin kaayanne hin barbaadu jechuu hin danda'u. Horii kan keenya shiran irra dalagdeena sossobdee aanan hin jirre birreessitee gurguunaa guuttee narraa deeffadhu jechuun hin danda'a. Kuuleen irraa deebisu malee hi'oon deebisu jechuun hin danda'u. Fa'in kaana ammoo yoo tahe jedhe deebisuun tun bacda halbihaa eega ilmeen booda watalifan labanu aanan sulleen badan. Amma laal eega ilmeen booda moo hagan ilmini. Yoo osoon ilmin beeke rakkoo takka malee deebisa firra. Yoo eega ilmee tahe hoo aanan sun jiran moo hin jiranii ilaalla. Aanan hin jiran kun duraan dhugne as kaa'e aanan isaatii fi sa'allee waliin deebise jennaan. Yoo aanan badan hoo aadatti aanan hin badan. Aanan hin badan jechuun maal? Aanan dhuganii itti dhimma bahan jechuudha. Aanan hin jiran amma. Guyyaa gabayaa galtee galgala ilmatte. Aanan guddoo irraa ilmite. Aanan kana bunaan dhaabatanii ijoolleen dhugdee addaan dabaran jechuudha. Aanan hin jiran. Talafaan baanan san. Aanan yoo badanii hin baanan. Aanan santu dhabame jechuun jiran amma. Yoos maal godha? Yoo aanan kan jirre taate aanan kun hagam ga'anii waan namni beekuu danda'u. Waliin qixxaawanillee. Aanan gara tokkoo guddaa gara tokkoo xiqqaa walii ol walii gadi. Murtii jiddu galeessa takka ammoo amantiin kenniteef. Maal jette? Raddan deebisa saa'an kooboo takka jedhe. Min tamrin timira kooboo takka qamadii kooboo takka garbuu kooboo takka waliin galchaa jedhe. Misingaa kooboo tokko waliin galchite. Kooboo tokko jechuun kiiloo 3 jala geetti. Misingaa kiiloo 3 dhiyaattu. Hagasii waliin galchaa. Sa'allee guyyaa galchu midhaan wihii waliin galcha jechuudha. Badala labani bakka aanan irraa ilmee dhugee san buusa midhaan kana. In kaana alhayawaanu yoo horiin kun tahe ma'kuulan horii namni foon isaa nyaatu.
horii namni foon isaa nyaatu jechuun horii horatamu callaa miti. Horii namni foon isaa nyaatu gadamsi as keessa jala seena. Gadamsa aanan ilma irraa dhoowwee gadamsa mana namaa galu jechuudha. Akka bineensaa hin baqanne. Fakkeenyaaf foon isaa nyaatuu ilaalla malee horii sadeen karra galee qofa miti murtiin tun. Waan foon isii namni nyaatu hundayyuu. Murtiin inni nuu hime egaa hagana jechuudha. رسول ربي عليه الصلاة والسلام روه حديث أبي هريرة كبخاري مسلم أديسن كيست لا تصر الإبل والغنم قال فرئلي انبري السنة فمن ابتاعها نمني بتته بعد ذلك إيغا بالريسني فإنه بخير النظرين في المات إسك أباينهم بفردمو في الرادي بساجد بعد أن يحلبها إيغا إلميه بتين بودج فإن رضيها يوجالته أمسكها في الرما فرد تركوس يولين وإن سخيطها يوك جبتات ردها نتقل شجر وصاعا من تمر كوبو تمراتك اللي ولين قل شاجر ليس كان يتشو دليل سا لما بينا التأمون مرتين وسبراني هوري بالريسون حرام يتشو هوري قرقرو ديمتون بالريسين وان صوصبون انتاتو يتشو حراما akkaataan birriisanii sun egaa horii mucha maranii akka ilmeen hin hoone godhanii ilmu ammoo dhiisanii akka aanan hedduu wal gahan godhu achi keessa guyyaa tokko taate lama taate achi ol taate achi gad taate. Yoo ammoo egaa wanni akkanaa kun buutee namni tokko horii kana birriisisee namni karraa bitatu taate namtichi horii kana bitate eega rakkoon tun hin jirtii hubatee filmaata qaba. Rakkoo kana atiin ilmitee hubatte moo karaa biraatiin hubatte yoo karaa biraatiin hubatte rakkoon qabu sa'a silan ilmine firaa deebisennaan yoo ka ilmite taate oo aanan irraa ilmite san maraa lafa keette moo aanan sanitti dhimma baatennaan yoo inni aanan sanitti dhimma bahe hin jiran jedhe kooboo takka ta timira yoo timirri hin jirillee dhihanuma yeroo san nyaatamu kooboo takka waliin sa'a kaan deebisi jennaan. Yoo aanan isaatu hin banne duraanu baraan duraan tana shakkee lafa kaayee asuma jirani kunoo inni jedhe aanan illee fuudhi isaa illee fuudhi abbaa deebisi malaqan keerra fudhadhu jennaan. Dubbiin kana jechuudha. Wayalhaqu itti dhaqqaba jedhe bittasriyati birriisisuu tanatti dhaqqaba firraddi deebisuun keessatti akkuma yoo namni shira sirratti dalage aanan hin jirre waan jiraasif fakkeessee horii birriisisee si gurgure ifirraa deebisuu dandeettu wanni waan san fakkaataa hunduu san jala seentii jechuu isaati. Wayalhaquuni dhaqqaba bittasriyati birriisisuu tanatti dhaqqabsiifne firraddi deebisuun keessatti maal faayen zamana dur gabrittiin jirtu gurguramtu san تحمير ديمسون وجه الجارية فولا قبرتي وان ديمسا ديباني بريتشساني أكا عجبا قراني مقالا فيدد انت لكن بريد دوبيتته روتي منات ينقلته isiin nafa dhiqattee fuula dhiqattee gabbaate kun fuulu tabiraati shira sirra dalagan jechuu akkas ifraa deebisuu dandeetta. Wataswiidu shacari dabbasaa gabrichaa gurraachisan gabricha bitatte magaalaa dhayxe dabbasaan isaa arri jaarsa daanumtichi waan gurraattii dibanii nama jabaa humna qabu si fakkeessanii si gurguran irraa bitatte. Yoo torbaan tokko taa'e kunoo mataan jalaan addaate warra waan mataa gurraachisaa dibatu eeybin isaanii mataa jala jirti. Guyyarraa yoo dibachuu baate rifeensi isaanii dabbasaan isaanii gara jalaa kanaan addaatti. Saniin nama beeka garuu gubbaa fedhaa gurraa ta'uu ilaali garuma jalaa laali malee wanni gurraa ta'uun dhugaa moo dharaa hubatu barbaade matuma isaanii akkana addaan qabii keessa laali jala kanaa mul'atti isiin ofiin sigarsiifti. Yoo duubatan akkasitti rifeensi adiin jalaan gad dhufe ifirraa deebisuu hin dandeette shira sirra dalaganii sossobanii jechuudha. Amma wanni waan kana fakkaataa hundi akkas waan
yoo nama sossobanii qiimaa waan sanii dabalan hegereega achitti hin galte immoo qiima waan sanii hin jiru yoo hubatte ofirraa deebisuu mirga qabda jechuudha. Akkasuma ofirraa deebisuu mirga qabda jechuudha. Waan maraagaa tanarratti qiyaafadhotiin. ويلزم أموني قبطة جد البائع نما بغرغر أن يخبر ويلزم دركما البائع نما وغرغر كان رد أن يخبر همون جد في بيع المرابحة بالتا غرغرتا مرابحة كيستي بالعيب أيبي همون دركما جد الذي حدث عنده أيبي إسابرت أرقمت همون دركما جد بيع مرابحة يتشون سرابته الجيوانة بالتاني في فائدة هركا دبر عشان الرسيكاي سرابته ولنجتشو يروه لرابطة نكس كوتا أبو تلفون هنا هقم الرابطة وان أتي دوران بالتين هركا دبر عشان الرسيكاي سرابته هركا دبر قرن الركاي سرابته هركا دبر لما الركاي سرابته وقا ولتمون افتقا ديرك أما يوس والكجبون انتاتو بكسانت مال قتمان أنبتينيو قتي أتوان كان أنبت حركة دبر عشان الرسيكاية سرابطة دسينجل قرم دو كجبنو نافره قتين تيه هقمي تنتيه هقمي تداقبتي بيع المرابحة حاجة لمتو نكون يو ونسي وللرابطة كن بفكانان كوا وللرابطة تاتي أي بي إسا برد إتك أرقمتي إني ستمون ديرك أميشو مالف ديمت شريعان بيتوام واني جرتو واولي رابطتوني جرتو أمانا الرقودون أبو حقام قتين إسا حقام ناكين نتاتين وان أتي دوران بيتين تربسي بيكو حركة إبرا كودن سيدة بالي حقا سينسر رابطة نتين جرتان وان دوران بيتين ستمون ديرك أما eegasi eegamaaree duraan ati dhibbaan bitte shan irratti dabalee dhibbaaf shan sirraa fudhadhe jettaan harka dhibbarraa kudha yoo taate waan duraan eega dhibbaan bitte kudhan irratti dabalee hagas jettaan eega duraan kudhaniin bitte tokko irratti dabalee kudhanii tokkoon sirraa fudhadhe jettaan waan waliigaltan tokkas yoo bitta gurgurtaan kun akkana ta'e rakkoo meeshaa kanarratti argamte eegati bitatteen booda himuun dirqama waajiba maaltu iska jedhamee ilaalama fakkeenyaaf telefoona kana bittee atiin gurgurta telefoonni kun eegatiin dhibbaan bitte telefoona kana dhibbaan eegati bittee lafa bu'ee xiqqoo caphe namni kun si dhufe abboo telefoonni kun xiqqoo cabaa qaba ammoo bitadha siin jedhe hagamiin irraa bittennaan waan ati bitteen harka dhibbarraa kudhan sii dabalee sirraa bitaanii hagam siin jedhe amma maaltu bakka tana keessatti argame beektaa waan ati bitteen callaa himtee callisuu hin dandeettu amma yoo waan bitteen qofaa itti himtee callifte khiyaanat argama jechuu as keessa laala maal waan bitteenii as badiin irratti argamte aboo an dhibbaan bite garuu eegan bitee lafanarraa bu'ee xiqqoonarraa cabee beekii jechuu qabda gatii waan kana gabbuu saree dhibbarraa gadi bu'uu qaba amma meeshaan sibiratti hammaatee miti sibira rakkoon dhageettee mi dhibbaan bitee aniini garuu na biratti cabee 90 nama si gurguraan dubbiyama adii akkasittee ifa baasuu qabda yoo wanni akkaataan isin waa walirraa bittaniin bay'ul muraabaha waan jedhamu kana taate bifa kanaan ifa baasuu qabdaa jechu bifa kanaan ifa baasuu qabda aybi rakkoo meeshaa kanarratti argamte eegati bitatte ifa baasuu qabdaa je akkam jedha fakkeenyaaf fayaquula ni jedha ishtaraytuhu ni bitadhe بعشرة كدنين بيت مثلا فكي كدنين بيت أكا فكتا جنو لكن أمو حدثني أرقامي عندي نبرت فيه ميشاك نرت العيب الفلاني ركونا كان أرقمت نبرت ويبين إفباسا
الأجل أيضا يرو اللي إفباسا أما اللي إفباسوك أبا يرو يو أسكي جرات meeshaa kana dhibbaan bitee dhibbi sun harkat ittiin kennine haga ji'a sadii na eeggata abbaanii as keessatti ifa baasuu qaba. Wamaan irraan baane faayiduma callaa argadhaa haqa jeelan namuu beeku. Wamaan irraan baane faayidaa qofaa argadhee kaanillee abbaa ijjii galchuu hedaan adii haa taatu. Mana kana kuma 100 bite. garuu mallaqa silan kenninee fi haga waggaa 5 na eeggatan maarree faayidaa irra sii kaa'ee 150 sirraa fudhadha hawaan kana maraa addeessu jechuudha akka heegan namni duubaan zannii walitti hin banneef akka heegan namni duubaan mallaquma kiyyaan edaa mana bitatee faayidaa leen irra kaa'ee namni waliin hin jenneef adima walitti himuun barbaachisaa bareedduu jechuudha haganaaf egaa rabbiin karaa firratti nu haa tiksu علمي تنا ربي قدان نو بنه نو برسيسه نو لافسه كيسن نو قيلشي الربا كن لها قرن وها كايو واني في جالة نو ها دبسيسو واني في جبو هندر راهو نو ها جلدسيسو غمچو دنيا اخر رب نو ها دابو هذا باكنا نو فهذا باكنا لرب دليت نر نو ها دبرو المان كن ربي كرا خير تنو تكسينا جاي في ربي قدان خير هندولتها قبو في شر هند رب الرها قبو ربين قداني قفيا قدانو كني رزقي واسع بلدونو كني إيمان قدانو كني نجا قدانو كني أولي إنه هاديمو نقيلشين ونهاك أجيلشو خاتمة في ربين خاتمة نقيلشه ربين جنة فردوس كيسة ولي إنه هاك أبو حق برم ستي آنو كيسة والجين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.